injiran nu samamne injiran yoki bilisa bana yoki dabamne darata na jahanit yo dandenya hiddam buqimna daddam ulman tuguddi fenanit itti nu guddi sani yechu nullen dalonni kube dalonni kiya amana nyanne banne shumo gara gutanne nafne wada abboda kenya abdi abbonni nurra qaban san fudanne lafatti mbalchir tokkummaadhaan falmanne bahaadhiha sochoone biyya keenya waraabessa abbaa taraatirraa bilisa baasuu dandeenyee jirra jechuu adamaaru sirbanii beeytaniimi qeerrensaa fi waraabessa dubbiin waraabessa hoggaa ofirraa buufte kaboonsi nyaatu qeerrensa dhufaa jee kan lafee si caccabsee dhiiga kee dhuutu san hambisuudhaaf kan qabsaa jiru mirga abbaa biyyummaa keenya ka xiqqoo nutti mul'atan guutitti dhuunfachuudhaaf gaafii mirga abbaa biyyummaa abboota keenya kaasan waan sadii of keessaa qaba waan sadii of keessaa qaba ka duraa ofiin of bulchuudha qeefiit irratti lafaaf samii rabbiin uumee nuu kenne irratti ka ormarraan fudhatin abboota keenya irraa dhaalle irratti takkaa'u ormi bakka biraatti ergamee nu bulchu kolonii kallatti direct colonialismidhaan yookiin immoo akka dhiyoo kanaatitti jallaa nu keessaa filanii ittiin nu cabsuu hin hayyamnu kanaaf qajeelaa keenyaan nama nuuf ta'uun kaadha abbaan eebbisaniin kan gadaan qaramee ol baheen buluu qabnaa ofiin of bulchuu qabnaadha gaafiin tokkoffaan gaafin lammaffaa qabeenya lafa jalaa ka lafa gubbaatii fi qilleensa keessaa ka rabbiin nuuf kenne beekumsaaf dandeettii qabnu wal simsiifanne osoo qabnu haga burraa baane misoomuudhaaf nama keenya hiyyummaa keessa baasuudhaaf baqarraa hambisuudhaaf misoomuu qabna finna kan jedhan jechuu gadaa keessatti kan lammataa san kan sadaffaa nageenya qe'ee keenya irratti ummata keenya jidduutti addaan nu babaasanii akka walitti nu nahin nu wal nyaachaa isaan akka nu nyaanne gochuudhaaf nageenyi nu jidduutti barbaachisa kan lammaffaa nuuf ollaan keenya ka rabbiin wal biratti nu uume ka daangaa wal keessa nu uume akka wal nyaannuuf akka wal lolluuf osoo hin tahin akka wal hin nagadannuuf akka wal keessa yaanuuf akka wal fuunuuf akka walitti firoomnuuf waan ta'eef nageenyi ummata keenya keessa waabii akka argatu yoo kan barbaadamu taate ollaa keenya wajjin nagaa qabaachuu qabna kan sadaffaa kana jechuudha waa sadiif qabsoon waggaa 50 gaafiin oromoo haareetti dhufu hin jiru gaafiin abboonni keenya kan Taaddasaa Birruufaan ka Elemoo Filxuufaan lafa kaayan san kan waa qofaan itti qabsahaniif san kan baaroonfaan artikuleet godhan san hojitti hiiku malee gaafiin oromoo haareetti dhalatu tokkichillee hin jiru jechuudha gaafii kana akkamitti filannoo itti aanu kana keessaa fi sanboodatti akkamitti hojitti hiiknadha duulli filannoo amma godhaa jirru eenyu filamee masaraa haaseenu miti eenyu filamee haaseenu eenyu masaraa haa bahuu miti gaafiin oromoo sadeen sun akeeyni qabsoo bilisummaa oromoo sadeen sun akeeyni gaafii abbaa biyyummaa oromoo sadeen sun qabatamaan hojitti hiikamuu qabanidha akkamitti hiikna ummanni keenya eega sirni gadaa jalaa cabe booda eega sirna cunqursaa jalatti kufee booda takkaa nama filateen buleen beeku takkaa ormatu qawweedhaan gadi bulchaa ture takkaa jallaa isaatitu ambaan ergamaa ummata isaa gaagaamaa ture jechuudha kana ofirraa hambisuuf kan qabsoofnu filannoo as deemu keessatti wanni goonu maali filannoo as deemu keessatti aanarra hamma federaalaatti namni keenya nama naa taha jiru nama naa taha jiru nam beeka nama kana hirbuu hin nyaatu akka sabaatitti qaramee guddate gantummaa hin qabu garaa isaatiif hin bulu biyyaa bula biyyan gurguratu ka je'e laalate wal bira qabate san qofa osoo hin ta'in paartilee siyaasaa
hoggansa siyaasaa keessa mul'ata naan malu qaba. Dandeettii waan naa himu kana hojiitti hiikuu qaba. Kaleessa nan beeka nan abdadha jedhu filachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Ofiin of bulchuu keessaa ka duraa nama naa ta'a jahan filachuu. Nama ummanni ol dhiibee baase gaafa hin taane immoo gadi buusuu danda'u. Nama akkasiisan qofatu paartii akkasiisan qofatu gurmuu akkasiisan qofatu yoo beeloftan beelli keessan itti dhaga'ama. Yoo dheebottan dheebuun isaa itti dhaga'ama. Nama san qofatu Finfinneettis yoo ergitan bakka biraatti yoo ergitan taphakaa isinii ta'a. Maaliif isin ol baase isinirraa galata qaba. Gubbaa godin kaayamne. Isin ol baase akka gabbuuftan beekaa jechuudha. Kan lammataa hanga har'atti akka leencoo lataa jedhutti seera mootummaa malee seerri uummataa biyya san jiraachuu hin beeku. Seera mootummoonni dhufaa dabraan uummata ittiin saamuuf baafatan malee seerri uummanni tumate hin jiru eega gadaati. Namoota nuuf ta'an bakka bu'aa erga filannee booda namoonni filannu sun seerota jiran laalanii madaalanii uummata kanaaf mala bardhibbee kanaaf ni ta'a misoomaaf ni fayyada jedhanii yoo kan yaadan taate itti hambisu itti dabalu keessa hir'isuun deeman jechuudha. Uummanni nu filanne bakka bu'oonni nu filanne heera nuuf ta'u nuu tumanitti heera keenya saniin nama keenyan akka nuu ta'utti bullaa jechuudha. Laaftutti hin fudhatina. Yeroo duraatiif hiree arganne kanatti fayyadamne gaafii abboonni keenya obboleeyyan keenya haawwan keenya ittiin wareegamaa turan kan qeerroon keenya hanga kaleessatti hanga har'atti ittiin dhumataa jiran kana hojiitti hiikuu keessaa tokko mirga ofiin bulchuu uummata keenya qabsoodhaan asiin geenye tana filannoodhaan bakkaan gahuu danda'uudha qabna. Wanni waa'ee filannoo haasofnuuf tokko isa kana. Kan lammataa misooma. Biyya san keessatti imaammanni diinagdee biyya san jiru ka'arra ijoolleen teenya lafa kaa'uu yaalaa jirtulleen itti fakkaate imaammata extractive policy imaammata saamichaa malee imaammata misoomatii miti. Warri arrallee mootummaa gorsaa jiru ka wayyaana wajjin dhaabate takka chaayinatti takka hinditti ka irraa fi wayyaanitti gurgurachaa ture. Amma booda ummanni keenya hiyyummaa Itoophiyaa keessa jiru keessa deemeetiin arge. Namni keenya irrallee qursii har'a nyaatee boru nyaaddu as jetteen kaleessa nyaadhe nama siin jedhu jechuudha. Har'aatu. Lafti jiidhuun teenya lafti misoomaan teenya osoo jirtu har'a jijjiiramni kun eega dhufee booda ilmaan Oromoo kumaatamaan rabbi isinuu sodaadhaan Yamanitti deemaa jiran. Yamanitti. Har'allee qurxummiin har'as afaan Oromoo haasayaa jirti jechuudha. Osoo qabeenya qabnu. Diinagdee Oromiyaa keessa jiru keessa harka nama keenyaa ka jiru parsantii 10 hin ta'u. Daldaltoota business community Itoophiyaa jiran keessa parsantii 10 hin ta'u kan harka nama keenyaa jiru. Finfinnee bareedduu fooqii ol tuulamte san keessa kan Oromoon harkaan qabu fooqii 10 hin ta'u. Maaliif kun hin taane? Oromoon masaraa seeneef alaabaa ol qabanneef rakkoon misoomaa hin furamu. Rakkoon hiyyummaa hin furamu. Rakkoon misoomaa akka furamu yoo ka barbaane taate imaammata diinagdee kan biyya keessaa biyya alaa kan qonnaa kan daldalaa ummata keenyaan malu dursa ummata keenyaaf kan dursa ummataaf kennuu danda'u baafachuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Imaammanni kun kamtu Oromoof ta'a kan jedhu filannoo kanarratti gadi dhiyaate mormitoonni hogganoonni jiran hundumtuu kana godheetiin bishaan siif baasa rakkoo fayyaa sirraa fuura hiyyummaa keessa si baasa jedhanii uummata keenya agarsiisuu danda'uudha qabanii jechuudha. Imaammata misoomaa kan uummata kan saba keenya kan saba ollaa keenyaatiif ta'u baasuu danda'uudha qabna jechuudha. Filannoo kanarratti imaammata kamtu Oromoo ollaa isaatiif Itoophiyaadhaaf ta'u kan jedhu dhiyaatee irratti himatamuu qaba irratti dubbatamuu qaba hojiidhaan immoo madaalamuu danda'uudha qaba jechuudha. Kan qabsoofne irra isin deebi'a. Kan qabsoofne bilisatti alaabaa qabannee Shaashamannee keessa Naqamtee keessa fiiguu qofaaf miti. Sun takka haara ittiin galfanne. Gara gallee garaan keenya duwwaa taanan
gara galle oromo waan taane qofaaf manneen jiraa keessa ari'amnaan finfinnee keessatti adaamaa keessatti sun bilisummaa miti jechuu bilisummaa duubni si qullaati. kanaaf filannoo kana keessatti kan hirmaannuuf dursinee kan dubbachaa jirruufis filannoo fakkeessaa akka hin taane hagamta kan murteessaa akka ta'e sabni keenyas hoggansi bor biyya hogganuu barbaadus akka beekuuf jechuudha. Kana geenyati waan baay'ee nama qaanessu osoo isin jiraachuu baattanii abdii nama kutachiisu keessaa waggaa 150 nagaa dhabne qe'ee teenya irratti ajjeefamne har'as nagaa dhabuu keenya jechuudha. baroota qabsootan keessatti Oromoo miliyoona 50 keessaa 49 wareega godhee miliyoona tokko yoon bilisa baase wanta kan gaabbuun ture. Har'a garuu namni tokko du'uun garaa na guba. Namni tokko. Har'a erga bineensa nama nyaata taraa nuti dabraa ture ofirraa kaafne booda. Erga masaraa mootummaa imaammanni fi tarsiimoon ajjeechaa nurratti itti bahaa ture san dhuunfannee boodallee namni keenya bakka hundatti ajjeefamaa jira jechuudha. Dogongora waltuffii bolola waggaa tokkoof dabre kana keessatti godhame irraa kan ka'e guyyaa irraa yeroo ammaa kana keessatti Wallaggaaf Gujii keessatti ilmaan Oromoo mootummaa taate ilmaan Oromoo riphee lolaa taate wal fixaa jirti jechuudha. Ummanni keenya bahaa gala yeroo itti dadhabe kana keessatti jirra jechuudha. Maaliif? Mootummaan ummataa waan hin jirreef. Ummanni Wallaggaa ummanni Gujii osoo mootummaa isaa filatee jiraate osoo bakka bu'aa tokko qabaatee jiraate lolli arran godhamu. Paarlaamaa miseensi paarlaamaa baay'ee jira. Miseensi paarlaamaa takkaa dhageettanii bakka bu'aa Wallaggaa bakka bu'aa Gujii ka Booranaa lolli kun haa dhaabbatu jedhee ka paarlaamaa irratti dubbatu agartanii beeytanii. Hin filamne egaa nurratti fe'ame jechuudha.